Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtu hordoftoota chaanaalii YouTubeii Abdul Ab? Viidiyoo har'aa kanarratti kan nuti waliin ilaallu akkaataa super chatii yookaan super stickerii YouTubeii irratti namaaf itti bitan kan nuti waliin ilaallu. Nama super chatii onii godhe nama takka liveii irratti argadheen jira. Super chatii namaa bituudhaaf namni baay'een haala kamiin bitama jedhanii gaaffii keessaan na gaafataa jiru. Viidiyoo kan nuti irratti bituu dandeenyu yoo namni sun liveii jiraate yookaan immoo viidiyoo akka liveii godhee premiumiidha yoo inni maxxanse, bakka chatii kana live chat bakka jedhu nuuf fida. Achirra tuquudhaan kan nuti super chatii yookaan super stickerii namaaf bituu dandeenyu. Biyya tokko tokkotti hin danda'amu, biyya garii gariitti garuu ni danda'ama. Live chatii kanarra yeroo tuqne, bakka irratti chatii goonu amma kun namni adda addaa bitaafii jiru. Nama kanaaf YouTubeii liveii irra jira, namni sun super chatii bitanii ergaafii jiru, super stickerii. Kanaafuu nutis akkamiin bituu dandeenya, namaaf hiriyoota keenyaaf haala kamiin guutuu dandeenya? Bakki kun bakka chatiiti. Bakka chatii sana fuuldura mallattoo doolaraa yookaan immoo mallattoo super chatii tokko jira. Mallattoo xiqqoo kanatu jirti harka mirgaa jala. Achirra tuqachuudhaan kan nuti super chatii yookaan super stickerii namaaf bituu dandeenyu. Mallattoo sanarra tuqannaa. Yeroo nuti tuqanne, "Show support for fans" nuun jedhee jala isaatti maqaa YouTubeii nama sanaa kaahee jala isaatti super stickeriif super chatii nutti agarsiisa. Feenu super chatii binna, feenu super stickerii binna, waa tokko rakkina hin qabu. Kanaafuu super chatii yoo filanne yookaan immoo super stickerii filannee, lamman keessaa tokko binna jechuudha nama sanaaf. Maaliif? $10 yoo guuttanne malee YouTubeiin poostaa nuuf hin ergu waan ta'eef, PINii nuuf hin ergu waan ta'eef, nama guuchisifata namni baay'een. Kanaafuu super stickerii irra tuqee isinitti agarsiisu. Super stickerii irra yeroon tuqu, maqaa maallaqa biyyan jiruu natti agarsiisee, maallaqa raandii 35 fuula dura isaa kaahee jira. Garuu jala isaatti maallaqa adda addaatu jira. Stickerii adda addaa, stickerii adda addaatiin maallaqa adda addaa jira. All ka jedhu ka fuula dura isaa jiru kana tuqnee ka biraallee barbaaduu ni dandeenya. All ka jedhu kun fuula dura isaa jira. Allii sanarra tuqnee maallaqa hagam akka bituu dandeenyu, stickerii kana kan nuti binnu, stickeriidhuma as jiran kana kan nuti binnee nama sanaa erginu jechuudha. 35n, 40, 100f wayiin, 300f wayiin, gatii adda addaa qaba. Mata duree gubbaarraallee jijjiiraa ilaaluu dandeenya gatii jaraa jechuudha. Haga bituu fi feene as keessaa jijjiiraa binnaaf jechuudha. Ka 70 kana yoo bituu fedhe irran tuqa. Yeroon irra tuqee kana bituuf feetaa naan jedhee, jala isaatti stickeriin bitaa jiruuf maallaqa isaa naa kaa'ee, "Send for" naan jedhee maallaqa 70 fuula dura isaa kaa'a. 70 bituu barbaadda naan jedha, send ka jedhu kanarran tuqee ergaa jechuudha. Ergan tuqee stepii ittaanu yookaan immoo fuula ittaanutti na dabarsa. Maaliin akka bituu barbaannu yookaan immoo Visaadha moo maal akka ta'e nu gaafata. Jala isaatti Visa nuun jedhee jira. Xiyyi tokko fuula dura isaa jira. An duraan guuteen jira waan ta'eef akkasitti baase. Xiyya sanan tuqa jechuudha gara fuulduraatti kan na deemsisu. Sanaan booda na filachiisa. Add credit or debit card, add MTN billing, kun ka SIM cardiidha yookaan immoo bilbila irraa bitanii. Add credit card ka jedhu filadheen, waan kaardii kiyyarraa inni na gaafatu, account numberii yookaan kaardii numberii, waa hunda itti guuttadha jechuudha. Sanaan booda gara fuulduraatti na dabarsee buy naan jedha. Waa'ee kaardii guuttachuu jalatti himuun barbaachisu ni beeku. Sanaan booda erga guuttannee kaane, buy, biti nuun jedha. Buy ka jedhu kanarra tuqannaa jechuudha. Maaliif? Detailii kaardii keenyaa itti guuttannee jirra yookaan immoo detailii accountii baankii keenyaa itti guuttannee jirra. Yeroo nuti buy goonu, yoo passwordii emailii keenyaa nu gaafate, passwordii emailii keenyaa itti guunna. Passwordii emailii fayyadamaa jirru yookaan immoo irraa bitaa jirru. Passwordii emailii isin gaafachuus dhiisuus ni mala. Isin gaafannaan garuu passwordiidhuma emailii fayyadamaa jirtanii emailii gubbaa sana isiniif ka'a. Passwordii emailii sana itti barreessitu jechuudha. Confirm gochuuf waan barbaadeefi, waan verify nu gochuu barbaadeef nu ta'uu isaa. Kanaafuu passwordii keenya itti guuttanne, verify ka jedhu jala isaa jira. Verify goonaa jechuudha. Erga passwordii keenya itti guuttannee kaane, verify yeroo nuti goonu, super stickerii yookaan super chatii nuti binne sana achumaan battalumaan nama saniif ergaa jechuudha. Screenii irratti argina. Sanaan booda stickerii binnee fi ergine sana screenii irratti nutti agarsiisaa jechuudha. Binneerraa fi gadi baanee gara chatiitti deebinee stickerii binneef sana ilaalla. Haala kanaan salphaatti stickerii nama tokko yookaan immoo super chatii abbaa feetanii bituu dandeessu. Haala kanaan dhufee asirratti bahee screenii nama sanaarratti baheennaan argitu jechuudha. Stickerii yookaan super stickerii yookaan super chatiin isin bittaniif. Steppiidhuma kana hordoftanii waan kaardii keessanirraa yookaan immoo baankii keessanirraa isin gaafate, card numberii isin gaafata, PINii, waan adda addaa isin gaafata. Wama kaardii keessanii yookaan immoo accountii baankii fayyadamaa jirtanu itti guuttu jechuudha. Card numberii yookaan accountii numberii waan akkasii isin gaafata, sana sana guuttanii itti argitu jechuudha. Verify gootu, buy gootu, sanaan booda stickeriin sun nama sanaaf gala. Steppiin ittiin guutanuu baay'ee salphaadha. Hiriyoota keessaniinis wal gargaaruun baay'ee bareedduudha. Maaliif itti taabanii isaatiif subscribeii guuttatanii baatii haga ta'e keessatti yoo $10 hin guuttanne YouTubeiin bakka PINii waan nama jalaa cufuuf. Kanaafuu akka jarri ijoolleen daddafanii kana guuttataniif $10n, $5n haga dandeessaniin wal gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Namoonni maatii channelii kanaa hin taane subscribe gochuun bellii kanarra tuquudhaan all ka jedhurra kaahuu hin dagatina, akka viidiyoon guyyaa guyyaadhaan barnoonni YouTubeii maxxanfamu isin bira dhaqqabuuf isiniin jecha. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture. Akka isin irraa barattan abdii guddaan qaba. Haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii, nagayaan tura.